بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. خلاصة السنة الرابعة من الحجرة. في السنة الرابعة حدثت غزوة بني نضير، قبيلة من اليهود خانوا العهود، فحاصرهم الرسول صلى الله عليه وسلم وأخرجهم من المدينة. وفيها حدثت غزوة ذات الرقاع، ولم يكن فيها حرب، بل فيها نزل صلاة الخوف ورخصة التيمم. وفيها حدثت غزوة بدر الآخرة، ولم يكن فيها حرب، وفيها توفيت زينب زوج الرسول صلى الله عليه وسلم. وفيها توفي أبو سلمة ابن عمة الرسول صلى الله عليه وسلم وأخوهم من الرضاع. وفيها ولد حسين، وتزوج الرسول صلى الله عليه وسلم أم سلمة. وفيها أمر زيد بن ثابت أن يتعلم كتابة اليهود. الدرس 15، السنة الخامسة من الحجرة، غزوة دومة الجندل، غزوة بني مصطلق، أسباب إسلام بني مصطلق. وفي السنة الخامسة من الحجرة حدثت غزوة دومة الجندل، ولم يحدث فيها حرب لأنه حرب من فيها وتركوا ماشيتهم فغنمها المسلمون. وفيها حدثت غزوة بني المصطلق الذين تجمعوا لمحاربة المسلمين، خرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم بجمع كثير فأصابهم، وسبى المسلمون نساءهم ورجالهم وذرياتهم وأموالهم، وقتلوا منهم 10 وعصروهم جميعهم. وكان من العسرى برة بنت رئيسهم، فتزوجها الرسول صلى الله عليه وسلم وسماها جويرية. فلما سمع بنو مصطلق بذلك أسلموا جميعهم وصاروا للمسلمين بعد أن كانوا أعداءهم. درسين كينا خنرة خلاصة السنة الرابعة، خلاصة وقع أفرفة جتشوتا إجوتا هن جتشوتا وقع أفرفة من الحجرة هجرة را وقع أفرفة جتشا إجو تاتيوان وقع أفرفة. في السنة الرابعة وقع أفرفة خيسة حدثت نتاتي غزوة بني نضير، لولي بني نضير، قبيلة من اليهود. بني نذير قوستك يهود راتنتاتي غانوا العهود كان وادا ديغن رسول ربي تعدي جبسن ولي قلت رابهن، فحاصرهم الرسول صلى الله عليه وسلم. رسول ربي سام مرسي وأخرجهم نباس من المدينة مدينة. وفيها وقع فرفا غيسا حدثت غزوة ذات الرقاع، دول ذات الرقاع اللي كانت وقع فرفا غيسا، ولم يكن فيها حرب حركة ولنجيني، بل فيها نزل صلاة الخوف مال واللولاني متي صلاة صداتي خيستي بؤيجتشو ورخصة التيمم، أكسما هيمة بشاننك قل ليفة هيمني قدمي. وفيها حدثت غزوة بدر، وقع فرفا خنا خيسة تاتي لولي بدر. Al-aakhirati kan boodaa. Lolli Badar sadiitu jira jechuudha. Lama dabarsine, ka boodaatis waggaa afraffaa kana keessa ta'e. Walam yakun fiiha harbun, wal hin geenye jechuu harkaan. Wafiiha tuwaffiyat. Wafiiha waggaa afraffaa kana keessa duute. Wafiiha tuwaffiyat, waggaa afraffaa kana keessa duute Zeynabu zawja Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Zeynab haati warra Rasuulaa Zeynab tan taate. Wafiiha tuwaffiya Abu Salama, waggaa afraffaa kana keessa Abu Salama illee du'e, ibnu ammati Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Suleymaan, Abu Salamaan ilma adaadaa Rasuulaa kan ta'e. Wa akuuhu min arradaa'a, akkasumallee obboleessa isaa kan harma waliin hodhan jechuudha. Wafiiha wulida Hussein, waggaa afraffaa kana keessa Hussein ibnu Aliyyi illeen dhalate. وتزوج الرسول صلى الله عليه وسلم، أي وفيها تزوج، waggaa afraffaa kana keessa fuudhe الرسول رسول صلى الله عليه وسلم أم السلمة fuudhe. وفيها أمر زيد بن ثابت، waggaa afraffaa kana keessa ajaje، أن يتعلم كتابة اليهودي، barruu Yahudaadhaa akka baratu. الدرس الخامس عشر، درسين 15ffaadha. السنة الخامسة من الهجرة، waggaa shanaffaa hijrarra. غزوة دومة الجندل، غزوة بني المصطلق، أسباب إسلام بني المصطلق. Waan hanganarraa dubbata jechuun mata dureen kun duula Dawmatul Jandalii fi akkasuma duula Banul Mustaliq, sababa islaaminsa isaanii, waan hanga sirraa dubbata. السنة الخامسة، waggaa shanaffaadhaa، من الهجرة، hijrarraa، حدثت ni taate غزوة دومة الجندل، duulli Dawmatul Jandal. Dawmatul Jandal jechuun بلد بين الشام والمدينة، biyya takka Shaamii fi Madiinaa jidduutti kan argamtu, baay'ee takka fagaatti jechuudha Madiinarraa. Isaan mari'atanii akka Madiinaa dhaqanii lolan irratti walii galanii kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam amna guyyaa 15 deemee tasa osoo isaan hin arkin isaan gubbaa qubatee jechuudha. Saniif jechaa'uu كما أخبر ابن القيم في زاد المعاد، ابن القيم kitaaba isaa زاد المعاد keessatti akka himetti, akka kitaabni kun ju'uun wal faalleysa. Jarri akkuma arkan waraannichi jiru tasa osoo isaan itti hin qophaa'in waan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam itti dhaqeef garagara faca'an, bitaa mirgatti faca'anii hin lolle. Akka kitaabni keenya jirutti nama 10 irraa ajjeesan jechuudha ta'a. Wanni sun baaxila jechuudha. Akkuma arkaniin namuutu dheefa bitaa mirga hin fuudhanii jechuudha. Saniifuu lolli hin taane. Dawmatul Jandaliin jedha lakkoofsa takka irratti gama jalaa، بلدة بين الشام والمدينة، biyya takka Madiinaadhaa fi Shaam jidduu tan jirtu. خرج إليها الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول garasitti bahee، ب2000 رجل، nama 1000 fudhatee، لقتال أعراب يظلمون من مر بهم jedha. Warreen baadiyyaa tokko kan nama garaa isaan bira dabru hundaa'uu zallaman sanii loluuf achi dhaqee. فهربوا، ni dheeysanii. في السنة الخامسة، waggaa shanaffaadha، من الهجرة، هجرة keessatti، حدثت ni taate غزوة دومة الجندل، lolli دومة الجندل. ولم يحدث فيها حرب، harkaan wal hin geenye. Maalifu؟ لأنه هربوا، sababni isaa ni dheeysan. من من فيها، namni gartee balada san jiru irraa dheeysanii. وتركوا، ni lakkisan، ماشيتهم، يعني qabeenya isaanii، ماشيتهم، beeyladaalee isaanii. فغنم المسلمون، مسلمتootaatu غنيمة godhatee fudhatee jechuudha. وفيها حدثت غزوة بني المصطلق، kanuma keessa taate jechuudha wagguma shanaffaa kana keessa غزوة بني المصطلق. Banul Mustaliqiin tuni kan isaan qubatan Makkaa fi karaa dheeraa Makkaa fi Madiinaa jidduu, Makkaa fi Madiinaa walitti hidhurra qubatanii, namni amma gara Madiinaatti deemu ni arkaa loohaa isaanii jechuudha. Bo'aadii fi Usdaad jedhan waan akkasiiti. Iddoo isaan qubatan achi lohaan Makkaa fi Madiinaa jidduutti ni jira jechuudha. Achi qubatanii warreen lola Uhud lolan keessa isaan takka jechuudha. Qabiilaa Arabaa tan guyyaa lola Uhud irratti hirmaatterraahi saniif jecha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaaniin loluudhaaf garasitti deemee jechuudha. Makkaa fi Madiinaa jidduutti qubatan. وفيها حدثت غزوة بني المصطلق الذين تجمعوا لمحاربة المسلمين. Muslimtootaan loluudhaaf kan gartee walitti qabaman jechuudha. Qurayshii waliin. خرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول gara isaanii bahe، بجمع كثير، nama hedduudhaan. فأصابهم، isaaniin lolee ja'a. فأصابهم، isaaniin lolee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaaniin lolee. وفيها حدثت غزوة بني المصطلق الذين تجمعوا المحاربة، الذين تجمعوا خوالت قبما لمحاربة المسلمين، مسلم توتا لولو الأبجتة. خرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول قراساني نبهي، بجمع كثير، نما هدودان. فأصابهم، إساني لولي. وسبى المسلمون، مسلمتون نبوجيا، نساءهم، تبرتوت ثاني، ورجالهم، دير إساني، وذريتهم، ilmaan isaanii، وأموالهم، qabeenya isaanii. وقتلوا منهم، isaan irraa ajjeesan، عشرة، 10 irraa ajjeesanii. وأسروهم جميعهم، isaan hundaa'uu ni booji'an. Akkuma gartee durarra dabarsinetti himuudhaaf yaalletti, lolli hin taane jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dagutti isaanii dhaqee, isaan ifirraa hin beekne, akka harkaniin dheeysanii namni wal lolee hin jiru, namni wayiitu irraa hin duune jechuudha. وسبى المسلمون، muslimtoonni ni booji'an، نساءهم، dubartoota isaanii، ورجالهم، akkasuma dhiira isaanii، وذريتهم، akkasuma ilmaan isaanii kan dhiiraatis، وأموالهم، qabeenya isaaniitis. وقتلوا، ni ajjeesan، منهم، isaanirraa، عشرة، 10. وأسروهم جميعهم، hunda isaanii booji'an. وكان من الأسرى، وكان نتاتي، من الأسرى، warra booji'amerra، برة بنت رئيسه، intalti Barraa jaamtu hogganaa isaanii intala isaa taate. فتزوجها الرسول صلى الله عليه وسلم، فتزوجها الرسول صلى الله عليه وسلم، rasuulaatu fuudhee jechuudha. وسماها جويرية، rasuulli Barraa maqaa jawsani Juwayriyyatti irraa jijjiire jechuudha. وسماها، ni moggaase، جويرية، Juwayriyyatti moggaase. Maaliif rasuulli sallallahu alaihi wasallam maqaa isii irraa jijjiire? Barraa maqaan kun gartee tazkiyaadha agarsiisa. Yaani qulqullina faaruu yookaan ma'anaan isiidha كثيرة البر، tan tola heddummaattu jechuudha agarsiisa. Waan gartee maqaa faaruu qabu hin barbaanneef jecha ilmi namaa فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Yaani if qulqulleessuun hin barbaachisu, nama irraa sodaatu Allahaatu beeka waan ta'eef, kanaafuu Barraa maqaa jedhu san rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraa jijjiiree Juwayriyaa moggaase. Yeroo gartee ghaniimaa qoodan amma boojii qoodan, qooda keessaa sahaabii tokkootu intala tana argate. San booda abdul mukaatabaa waan jedhamu irratti walii galan jechuudha. Al mukaatabaa jechuun yoo birrii hanganaa naa fiddee ati bilisaa si gallakkisaa jedheeni rasuulatti dhufte sallallahu alaihi wasallam. Waan kanarratti akka isii gargaaru, akka isiin gabrummaa jalaa baatee bilisoomtu rasuula gaafattee gargaarsa. Yeroo san rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan kanarra caalu yoon godhe hoo jennaan, maali yaa rasuula rabbii wanni kanarra caalu jetteen jechuudha. Yeroo kana waan gartee dirqama sirra kaayan anaatu sirraa kafalaa. Siin fuudhaa jennaan hayyamtee, akkasitti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam birrii gartee irra kaayan san, birrii isitti gartee dirqama godhe san irraa kafalee fuudhee, akkuma gartee gosti isii dhagayaniin hundi isaanii tuni islaamawanii jechuudha. Warreen booji'ame malee warri hafe guututti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Juwayriyaa yookaan Barraa fuudhee dhageenyaan islaamawanii. Kanaaf jecha Aayishaa radiyallahu anhaa jetti, takkaan agarre intala irra kheyrii qabdu warra isaaniitiif Juwayriyaa irra jettee Aayishaan dubbatte radiyallahu anhaa. Akkasumallee tola guddaan gartee gosa isaanii irratti oolte isiin. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Juwayriyaa fuudhee jennaan sahaabonni hundinuu warreen booji'an kan gabra turan akkamitti soddaadhan Rasuula akkamiin gabroonfannaa jaaniitii bilisoomsanii jechuu, guututti tola hangana ga'u kana gosa isii irratti ooltee jechuudha. Wakaana ni taate min al-asraa warra booji'ame irraa Barraa bintu Ra'iisi. Intalti Barraa jedhamtu intala hoogganaa isaanii tataate. Fatazawwajahaa ni fuudhe ar-rasuulu rasuulaatu fuudhe sallallahu alaihi wasallam wasammaahaa Juwayriyan Juwayriyaa jedhee moggaasee jechuudha. Falammaa sami'a yeroo dhagayan Banu Mustaliq yeroo dhagayan bidhaalika san aslamuuni islaamaan jamiicuhum hundi isaanii wasaaruu lilmuslimiina muslimtoota tahan ba'da an kaanuu a'daa'ahum eega gartee muslimtootaaf adawwii tahan boodaayi eeganaa muslima tahanii jedha. As'ila. Mataa hadasat yoom taate ghazwatu dawmatil jandalii lolli dawmatul jandal? Mataa hadasat ghazwatu banii musxaliq lolli banii musxaliq yoom taate? Hal asaabahum rasuulu sallallahu alaihi wasallam rasuulli rabbii loleeni? Biman tazawwaja eenyu fuudhe? Min asaraahum nama booji'amaa isaanirraa eenyu fuudhe? Maadaa facala maal godhan banul musxaliq maal godhan ba'da an samicuu eega dhagayanii bidaalika fuudha san eega dhagayanii? في السنة الخامسة وقا شنفادا من الحجرة هجرة غزوة دومة الجندل lola Dawmatul Jandal. Akkuma dura irratti ibsinetti Dawmatul Jandal jechuun bikka Rasuulli itti duule fi gartee naannoo inni itti duule baadiyyaa san maqaa isiitiin moggaasanii jechuudha. Lolli kuni akkasumallee maal jaamaa Al-Muraysi'ii illee ni jaamaa jechuudha. Dawmati Al-Muraysi'ii lola sanii miti lakke. Dawmatil Jandaliin balada tokko biyya takka tan Madiinaa fi Makka jidduu jirtuu jennee amna guyyaa 15tti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam deemee bikka san ga'e jennee jechuudha. في السنة الخامسة وقا شنفادا من الحجرة هجرة حدثتني تاتي غزوة دومة الجندل لولي دومة الجندل، ولم يحدث فيها حرب لولين تاني إلا أنه حرب لأنه سبب نساء حرب من فيها namni gartee balada san keessa jiru, namni biyya san jiru ni ce'anii ni dheeysan. Watarakuu maashiyatahum beeyladaalee isaaniitii fi qabeenya isaanii lakkisan. Faghanima almuslimuuna muslimtoonni ni booji'an. Wafiihaa hadasat ghazwatu banil musxaliq wagguma san keessa taate lolli banil musxaliq. Banil musxaliqiin maali jenne? Laqabun Hudayma, laqabu Judayma ibnu Sa'iid, maqaa qoosaa nama Juzaymaa ibnu Sa'iid jedhamu al-Musxaliq kan jedhamu kun jechuudha. Watusammaa aydan ghazwatul Muraysi'ii lola Muraysi'ii jedhamuunillee gartee ni moggaafamti. Wa huwa maa'un li bani Khuzayma Khuzaa'a bishaan eelaa tokko warri Khuzaa'aadha kan qabanii jechuudha. وفيها حدثت waggaa kana keessa taatee غزوة بني المصطلق lolli بني المصطلق الذين تجمعوا لمحاربة المسلمين kan walitti qabaman rasuulaan loluudhaaf yeroo tam Qureeshii waliin jechuudha. Banu Mustaliqiin Makkaa fi karaa dheeraa Makkaa fi Madiinaa walitti hidhu jidduudhatti arkamti jenne jechuudha. خرج إليهم الرسول رسول gara isaanii bahee بجمع كثير nama hedduudhaan فأصابهم isaanii lole. Wasaba almuslimuuna muslimtoonni ni booji'an nisaa'ahum dubartoota isaanii warijaalahum dhiira isaanii wadhurriyyatahum ilmaan isaanii kan dhiiraallee wa amwaalahum qabeenya isaaniillee waqataluu minhum isaanirraa ni ajjeefame asharatan namni 10 wa asaruuhum ni booji'aman. Ni booji'an. Jamiicahum, hunda isaanii. وكان من الأسرى، وكان ni taate من الأسرى boojirra Barratu bintu ra'iisihim, intalti Barraa jaamtu intala hoogganaa isaanii tan taate. فتزوجها الرسول، rasuulaatu fuudhe. وسماها ni moggaase, Juwayriyaa moggaase. فلما سمع yeroo dhagayan بنو المصطلق yeroo dhagayan بذلك rasuulli fuudhuu yeroo dhagayan أسلموا ni islaaman جميعهم hundi isaanii. وصاروا ni ta'a للمسلمين muslimtootaaf ta'anii jechuudha, muslimtootaaf ta'an. بعد أن كانوا أعداءهم eegaa adawwii isaanii ta'anii muslimtoota tahanii. أسئلة: متى حدثت غزوة دومة الجندل؟ Lolli دومة الجندل yoom ta'e؟ متى حدثت غزوة بني المصطلق yoom ta'e؟ هل أصابهم الرسول صلى الله عليه وسلم رسول ربي loleen بمن تزوج من أسراهم؟ Booji'amaa isaanirraa eenyu kan fuudhe؟ ماذا فعل eenyu fuudhe jechuudha. ماذا فعل بنو المصطلق؟ بنو المصطلق maal dalagan بعد أن سمعوا eega dhagahan بذلك؟ نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.